Jaaloo Juus yeroo tee aarsaa gootee qophii arraa tanarratti argamuu keetiif hedduu takkaan si galatoomfadha. Arra gaaffiif deebii gabaabduu takka wajji goona. Haaya mee. Jaaloo Juus maal taate maaliif fuula gurta saahibii? Bro, jireenyi girgir girgiree ishin natti tahe haala kanaa yoo itti fufe maraachuu kiyya. Haay akkamitti? Laal ganama niin ka'a force niin kora force tak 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 jechaati bikka dalagaa mana oofcoo na geessiti. Achiis guyyaa guutuu bak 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 godhaatiin midhaan daakaa oolee halaaffate kun halkan gala. Halkan hoggaan gale jaartiin tiyya maraqa bule ibiddarra keessee tak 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 gootee naa kaniti nin nyaadha gadin ciisa. San boodaas jaartiin tiyya qama'aa bulti shiishaa na gubbaa qur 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 gooti. Mataa shak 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 na ta'e. Hayyee rabbi jireenyaas siif haa qaceelchu. Aamiin. Hayyee amma kara gaaffii biraattiin ichi dabara micoo bareedduu daree teenyaa san akkam goote jaaloo. Mucaa natti as siiqeetuma harka narra kaayattee formulaa kana na agarsiisii na jette. Hoggaasan tuffaah tuffaah natti urgooyte. Maali tuffaah tuffaah urgooytaa je'een. Lakki lippisikin dibadheetu akkas urgaawaa yoo feete dhandhamii laalii na jette. Jaaloo yoon an amma qarshii miliyoona 100 qabaadhe naaf kanni jettee nan kadhattu. Abadan an sumaan hin kadhanne ani. Jaaloo mee ati amma ummata biratti feemasa taatee jirta? Feemas ta'eetin jira. Yoo rabbiin nuuf laaffise yeroo biraatii walit deebinaa amma daawwattoota keenyaan nagayeen nuuf je'i asumaanuu du'aa'ii takka irra nuu buusi. Rabbiin warra keessa tolee rabbirraa milkaawe nu haa godhu obboleeyyan kiyya ilmaan ayyaa. Jibbeensa haasidummaa fi histi tana rabbiin nu keessaa haa buqqisu. Buqqaasi gufuu karaa nagayaa keessa hasidaa histi waan nama naanneessa. Bikka Oh my god! Maal taate hoo? Wayiin si hime dhiyoo tana intala warri isaanii hadra zaarii qabu jaaladheetiin isuma laaluu jecha halkuu mana isaaniitii dibbee tumaa bula. Duuba eenyuutu akkatti si feeddagee dakkan dakkaa si godhe? Zikrii warra hadraa taniin dhagahee takkaan abbaan je'e. Mee taa akkam jettu naaf je'i. Yaa abbaa miciyyoo gurraacha gaara galu nu dararte rabbi si haa dararu nu dararte rabbi si haa dararu yaa abbaa miciyyoo teeti fatuuraani hudduu si haa dhumtu qaruuraani hudduu si haa dhumtu qaruuraani tanumaan je'an taniin dhagee. Akkasitti warri hadraa sheeka keenya arrabsite ja'anii aaranii hundi isaanii lafaa ka'anii dibbee na godhatanii dakkan dakkaa na godhanii siin ja'a. Si xiqqeessanuu. Ilma koo citaa kana xiqqoo haammadhuu loon kiyyaaf. Adeeroo citaa kana haamuun hin ta'u kun ka iddoo bashannanaati. Loon keetiif gaara keessa deemi haamiif kaa. Ilma koo bar roobni dhabameeti citaan goggogee loon kiyya citaa magariisa malee nyaachuu didee narraa huuqqate. Tana taatu laaftuudha adeeroo. Manzaraa ijaa magariisa uwwisii fi citaa goggogaa san dura kaayi hin didu na amani.